Biyyoonni sulula laga Naayil keessatti argaman itti fayyadama haqa qabeessa ta'e hojiirra akka oolchaniif sanada walii galtee akka mallatteessaniif yeroo garaagaraatti Itoophiyaas ta'e biyyoonni biroon gaaffii dhiyeessaa turan. Ijipti garuu waloom misoomuu caalaa Itoophiyaan qabeenya uumamaa fi ulaa galaanaatti akka hin fayyadamneef waan dandeessu hundaan dhiibbaa uumuuf yaalii taasistu bira darbee kana sababa taasifachuun naannawaa gaanfa Afrikaatti tasgabbii fi nageenyi akka hin uumamneef wixxifachaa jirti. Dhiibbaa Ijiptii taasistu kana lammiileen Itoophiyaa akkamitti ofirraa qolachuun fayyadamummaa isaanii mirkaneessuu qabu jechuun EMN hayyoota gaafateera. Kaayyoon Ijiptii diinota keessaa fi alaa Itoophiyaa irratti gurmeessuu fi tumsuun koo nageenyaa Itoophiyaa keessattis ta'e naannawichatti uumuun fedhii ishee galmaan ga'uuf tattaaffiin taasistu ollummaa cimaa kan ijaaru osoo hin taane nageenya gaanfa Afrikaaf kasaaraa malee bu'aa kan hin qabne ta'uu hayyoonni kunneen kaasaniiru. Itoophiyaan waan hunda godhachuu hin dandeenye rakkoo itti uumtee mormitoota Itoophiyaa keessa jiranis haa ta'u mormitoota biraa jajjabeessanii cimsanii hidhachiisanii leenjisanii Itoophiyaa irratti kakkaasuudha. Itoophiyaa keessatti rakkoon akka uumamu godhuudha. Itoophiyaa sodaachisanii doorsisanii fedhii ofiitti akka jilbiiffatte godhu. Egypt istirateejiidha Itoophiyaa dadhabsiisuun kanatti dhimma bahuuf immoo taaktika dhimma itti baati. Taaktikni yookaan tooftaan kun maali rakkoo biyya keessaa akka dabalatu godhu ollaa Itoophiyaa wajjin wal lolchiisu. ኢትዮጵያ በምንም አይነት ኢትዮጵያን ቀበኛ ቢሻኒ ቀብዱቲ አካ ይንፈየደምኔፍ ከለቲን ቢዮተን ያይቻ ከሰት ያርገመን ቶኮ ኦፊት ቀቡን ኢትዮጵያ ውቴ ቀቡፊ ሀለ ረኪሳ ኡሙፍ ተታፈቻ ጅርቲ ኩን ገሩ ዋንቲ ቤከሙ ቀቡ ፍዳተሙማ ሂንቀቡ ሁሉማ ጋሪ ኢነርጊሲሱ ፊሩማስ አዳን ከንፈጌሱዳ ነገኛ ጋንፋ አፍሪካፊስ kasaaraadha. Hojii dippiloomaasii hojjetamu keessattis dhiibbaa Ijipti naannawaa gaanfa Afrikaatti taasistuu fi miidhaa inni geessisu biyyoottan ollaa sirriitti hubachiisuun waloon qolachuun murteessaa ta'us himaniiru. Kanaaf nuti immoo kaawuntar goone firummaa uummata Itoophiyaa wajjin gosoota Sumaalee qaban kana hammachuun gosoota Sumaaleetis tokkoon beekna. Eenyutu maal qora qalbii akkamii qabaa? Eenyutu Itoophiyaa wajjin hidhata godhachuu barbaada? Ka godhates kana dura eenyu fa'i gosoota Oromoo gargaaran fa'itu jira. Kanneen akka Awdal State jedhamu kun isaan kana ofitti qabuun. Fi Keeniyas of booda hiriirsuu danda'u include Djibouti haa ta'u. Warra naannoo kana jiru hunda rakkoo inni fiduu danda'u yeroodhaan at least akka isaan sirriitti hubatanii rakkoon kun Itoophiyaa bicha qofaa oduman ta'e isaaniifis bor akka ta'uu danda'u. Sirriitti hubatanii Itoophiyaa wajjin dhaabbachuu akka danda'an. Itti fayyadama qabeenya uumamaa fi dhimma ulaa galaanaa Ijipti da'oo taasifattee tasgabbii gaanfa Afrikaa booressuuf hojjechaa jirtu ittisuuf waa'een itti fayyadama qabeenya uumamaas ta'e ulaa galaanaa dhimma yeroo tokko qofa faarfamee dhiifamu osoo hin taane imaammata keessatti hammatamee hojiirra ooluu akka qabu akeekaniiru. Itoophiyaan foreign policy wal quunnamtii addunyaa irratti amma godhamu kana waa'ee ulaa galaanaa kanaa yeroo tokko haasa'amee waan bor dhaabbatu duman ta'in coherent foreign policy keessatti hammatamee yeroo hunda ambaasaaderoonni keenya waa'ee kana haasa'uu qaban sirbamuu qaba akkadamiin kana dubbachuu qaba daa'imni ol guddatu waa'ee kana haasa'uu danda'uu qaba. Qabeenya uumamaa qabnutti fayyadamuus ta'e birmadummaa Itoophiyaa kabachiisuuf lammiilee fi dhalattoonni Itoophiyaa hojii dippiloomaasii bakka jiranitti waan danda'aniin hojjechuu akka qaban hayyoonni kunneen dhaamaniiru. Mootummaa qofaa miti at least akkadamiin civil society jaarsi biyya warra amantaa warra gadaa warra uummanni hundi nama dhimmi ilaalu hundi ka'ee akka inni dubbatu godhamuu qaba. Rakkoo biyya akka inni ta'e godhamuu qaba. Rakkoo paartii tokko bichaa miti. Kanaan dura asab waan callisree teenyeef dhabne mirga keenya dabarsanii gaafa kennan callisree dhabne kun seenaa keessatti waan nama itti gaafatamu rakkoo kan hunda kanutti fidee calleessa gaafa sunu callisneedha. ኢትዮጵያን በአንድ በነቂስ ወጥተው ከሊቅ እስከ ደቂቅ ድረስ Uummanni Itoophiyaa xiqqaa guddaan bahee hidha haaromsaa hojjeteera. Amma akkuma kanatti waan hundaa itti fufuu qaba. Dhimmi birmadummaa kabachiisuus ta'ee qabeenya uumamaatti fayyadamuu mootummaa qofaan wanta dhiifamu miti waan ta'eefi.